Haaya maal jettaniin? أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا. Haaya wataraknaa jechuun nuti ni goone yooma idin jechuun guyyaa gartee dhuma wataraknaa nuti ni goone yooma idin jechuun guyyaa gartee dhuma gaa cufaan guyyaa cufaan san caccabtu san ni goone jee بعضهم garii namaa ni goone jee يومئذ yooma idin jechuun wataraknaa ni goone bacdahum jechuun garii namaa ni goone yamuuju jechuun ka burqu goone immoo jee بعض yooma idin guyyaan gartee cufaan sun caccabtu san jechu akkanannaan guyyaa cufaan sun caccabtu san ni goone yamuuju jechuun ka burqu goone jechuudha ka bahu goone jee بعض في بعض garii keessa ka bahu goone jechuudha ka wal keessa duuba gaa wal keessa faca'anii wal keessa yaa'an goone jee نفخ في الصور حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج شوف يأجوج في مأجوج يقام نمت وهم من كل حدب ينسلون شوف طلور أراني سانغرتين دوبا ملي نبؤني واقترب الوعد الحق yoggaa san duuba gaammallee kanaan dhugaadha baallamni duuba gaa haqaa dhihaate jechuudha obboleessoo kana watara guyyaa san baadha wataraknaa jechuun nuti ni goone bacdahum garii isaanii ni goone garii namaa ni goone jee يومئذ yooma idin jechuun guyyaa duuba gaammallee kana cufaan sun banamtu san ni goone jee يموج في yamuuju jechuun ka burqu goone fi bacdin garii keessa ka burqu goone jee ونفخ في ka wal keessa yaa'an goone wanufiqa jechuun dhugaadha afuufuun nu godhama jee الصور garrii keessa afuufuun nu godhama jechuudha qiyaamaan dhiyaatte hoggaa isaan bana baansan qiyaamaan dhiyaatte garrii keessa afuufuun nu godhama jee جمعناهم akkanannaan dhugaadha garrii keessa afuufuun nu godhama fajamacnaahum jechuun isaa wali qabna nuti immoo jee جمعا nafqata nafqii boodaa gartee duuba gaa afuufuun godhama wakkanannaan dhugaadha fajamacnaahum nuti isaa wali qabna jee jamaa jama'an jechuun wali qabuudha wali qabna jechuudha jebboleessu nama hundaafuu qorannaadhaaf jecha hisaabaaf jecha duuba gaammallee hisaabaaf jecha finne jechuu gaabboleessu قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم warri duraatiif warri boodaatis لمجموعون wali qabamaadha إلى ميقات يوم معلوم لميقات يوم معلوم beellama guyyaa beekamaa ta'eetiif wali qabaman jechuudha qorannaadha duuba gaammallee qorannaadhaaf jecha wali dhufan وعرضنا جهنم amma gartee duuba gaa guyyaan kun gaamma guyyaan saddiin cabuun guyyaa qiyaamaatii miti odoo duma duniyaan hin dhum maal je حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم كل من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق baallamni haqaa gartee duuba gaa haala dhiyaateeni qiyaamaan haala dhiyaateeni gartee duuba gaa achirraa duraa cabee bahan jechuu bana. وعرضنا جهنم وعرضنا jechuun nuti duuba gaani finna guyyaa wali qabne san duuba gaani finna jee جهنم jahannama jechuun dhugaana jahannama jahannamni finna ni mul'ifnaa يومئذ yooma idin jechuun guyyaa wali qabnu san duuba gaammallee ni mul'ifna jee كافرين lilkaafiriina jechuun kaafirtootaaf ni mul'ifna jee عرضا ardaa jechuun mul'isuudha duuba gaa mul'ifna jechuudha mul'isuudha mul'ifna وبرزت الجحيم لمن يرى وأزلفت الجنة للمتقين وبرزت الجحيم للغاوين وبرزت الجحيم للغاوين jechuun gartee duuba gaammallee ni mul'atti asiisee bira fida jechuudha. الذين حديث keessatti maal jechuudha jira يؤتى بجهنم jechuudha يوم القيامة ولها 70,000 زمام مع كل زمام 70,000 ملك. Maa maleekaa gartee duuba gaa 70,000 wajjin jira jechuu sanii. Yajurruuna anil mawqifi jechuun dhaabbata kan warra dhaabbataa kanarraa harkisan jechuudha. Kaafirri hundi ijaan harka ibidda akka belbel belbel je'ee deemu kana. Haaya. الذين كانت Alladiina jechuun dhugaadha warra duuba gaammallee koo burzatil jahiim akkanaa waaradnaa jahannamaa jahannam duuba gaani finna ni mul'ifnaa dirree qiyaamaan ni dheessinaa yooma idin jechuun guyyaa qiyaamaa naasan lil kaafiriina kaafirtootaaf duuba gaani finna jee ardaa ardan jechuun fiduunarra finna jechuudha fidinsa zaahiraatirra finna Fidinsuma zaahiraa kan ijaan arkan gartee duuba gaa sanirra finna. Waburizatil jahiimu lilghaawina jechuu san. Hayya. الذين كانت Alladiina kaafirtoonni sunuu kaanat jechuun kataata saniifi finna jee. أعينهم A'yunuhum jechuun ijjeen isaanii kataata saniif saniifi duuba gaa mul'ifna jee. غطاء Fi qixaa'ina goggii keessa kataata saniifi mul'ifna jee. ذكري An zikrii jechuun quraana kiyya dalaguurraa yookaan haqa qeebaluurraa duuba gaammalleega haqa kiyya qeebaluurraa warra ijji isaanii hagoggii keessa taate warra ijji isaanii hagoggii keessa taate saniifi jahannam mul'ifna jechu saniifi finna jechuudha kanaan naan dhugaadha gartee saniifi finna jee. وكانوا Wakaanuu jechuun kataan saniifi duuba gaafinnaa. يستطيعون Laa yastatiicuuna kan dandeenye warra ta'an saniifi finna jee. سمعا Sama'an jechuun dhageeffachuu jechuu dhageettii gartee qeebaltiidha. Dhageettii qeebaltiidha. Quraana dhageeffachuu kan dandeenye saniifi finna jee. Haaya akkanaan naan dhugaadha. Akkanaan naan fi qixaa'in mallee alladiina warra kaanat taate saniifi fin a'unuhum jechuun ijjeen isaanii fi qixaa'in hagoggii keessa taate. An zikrii quraana kiyya harkoo haqa an zikrii quraana kiyya duuba gaammallee kanaan naan dhuga. Quraana haqa quraana keessa jiru qeebaluu irraa duuba gaa kan ijjisanii hagoggii keessa taate. Saniifi finnaa wakaanuu qataan saniifi finna jee. Laa yastatiicuuna kan dandeenye samaan quraana dhaga'uu kan dandeenye saniifi finna. Warra ijaanis irraa baqee akkanaami gurraanis gartee dhageettii qeebaltiidhaa dhaga'uu hin dandeenye. Saniif duuba gaafinnee mul'ifna azaaba san jee. فحسب الذين كفروا أفحسب الذين كفروا سور كفرا دوبا كاملين هرقاني جي يتخذوا أن يتخذوا قرأتشون دوبا هرقاني جي عبادي من بعدي قبروتن كي قرأتشون هرقاني جي دوني من دوني ناقد اتقرتي قرأتشون هرقاني جي أولياء أولياء معبود قبروتن مخية جج قبروتن مخية قتي قبر ما قرأتشون سهرقاني جي ورمنا في قبرته يجري إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا هندنو قرتي دوبا قبروتو من ربي دي سسن قرأتشو إسان الرقني خنيادني ججو إنا أعتدنا إنا أعتدنا بنوت قبيسني جهنم جهنم يجون جهنم قبيسني جي كافرين للكافرين جتون ورن كفرين دوبا قبيسني يخال الكافرين ور قرآن كفرين قبيسني جي نزلا جيا كنانا جيا قسمات نزلا جيا بك قبة تهوراتي نساني قبيسني جرى جي قل هايا كنانا قل يا نبي محمد تميجيني جي ننبئكم jarreen kafre kanaan meeji hal nunabbi'ukum isinii odeeysunuu jiin بالأخسرين bilaksariina jechuun warreen hongamoota isiniif odeeysunuu jiin jee أعمالا acmaalan ji'a dalagaadhaati warra irra hongame warra irra hongame duuba gaammallee isinii odeeysunuu jiin jee الذين kunoo isiniif nimaa alladiina jechuun warra jee ضل سعيهم ضل jechuun badee sa'yuhum dalagaan isaanii warra duraa bade saniitu aksara naasiin orma sanii jechuudha. Irra hongamaan namaa qul hal nunabbi'ukum bilaksariina irra hongamaa namaa mee isinii himuu acmaalan ji'a dalagaadhaatiin namarra hongamaa ta'e mee isinii himuu jennaan Alladhiina kunoo isiniifiin hima alladhiina dalla sa'yuhum warra dalagaan isaanii jalaa bade في الحياة في الحياة الدنيا jiruu duniyaadha tana keessa warra dalagaan isaanii duraa bade jee. وهم يحسبون Haala isaan herreganiin ammoo annahum yuxsinuuna annahum yuxsinuuna nutu tolchuudha jirra jechuu haala herreganiin jee. صنعا Jihaa dalagaadhaatiin toltuudha jirra jechuu haala isaan herreganiin warra dalagaan isaanii jalaa bade jechuudha. Isaan ammoo haqumarra jirraa jechuu yaadan. Isaanii haqarra jirra jechuu yaadu ka dalagaan isaanii jalaa bade jechuu. Rabbiin dalagaa nama gaarii dalageen balleessu. Ammoo isaaniitu nuutu namayyurra haqarra jira jaa malee badii keessa jiran jechuudha. Silaa namni badii keessaan jira jechuu yaadu irraa deebi'a. Namni immoo anumaa haqarra jira jechuu yaadu irraa deebiin kajeelamaare. Hin kajeelamuu bar. Tanaafuu gartee duba gaa aksaru naasiin irra kasaaramaan nama nama kana jechuudha. Nama nama hamatee nama hamachuun sun khayri beeku jechuudha. Nama nama hamatammoo inni. Nama hamachuun, nama arrabsuun, nama xiqqeessuun khayriidha anumaatu khayri jira. Namni tokkollee namalee khayri ittiin jiru jechuu ka yaadu santu aksaru naasii jechuu ka abboleessu. Maali ormi kaafirtoota bar gaafa orma mu'mintootaatiin maal jedhan? وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء لضالون hogguuniif jara mu'mintootaa kana arkan إن هؤلاء ormi kun لضالون jallatoodha jedhan. Namni jallinarra jiru kunoo orma kanaa jedhan. Karaan keenya kun karaa qaceellooti jechuun sababaa sanitti karaa sanitti ramiin ta'anii kutan. Tanaafuu gartee duuba gaa aksaru naasiin nama nama gaariirra jiru. Ka gartee duuba gaa ammallee nama diin kanarra deemuun jallataadha ju. Ka nama hamachuun halaali ju. Ammallee gartee duuba gaa akkanaami shirkiin shirkii tana karaa rabbiiti malee toohinni kun karaa jallinaati jechuu ka yaadu kana jechuu aksara naasi. Subhaanallah. Rabbi gartee duuba gaa ammallee ija nu shalaalchin jechuu. Ijji shalaalli gartee duuba gaa waan fuulduraan gartu waan labbaa garte. Haaya kanaan dhugaadha gartee duuba. Namarraa nama akkasii jira abboleessu hayyee. أولئك Haaya kanaan dhugaadha gartee duuba. أولئك jechuun ormi sun jee. الذين كفروا Oo nama tokkoon arke nama namni akkaan darasuma tana jibbu akkaan mee darasaan tun isarra namni sun namni darasaan tun eega halkanii kitaabuma bultee ganamaas kitaabuma bobbaatii mi hangasiitti eenyu irra wayyame nama waan fi keessa oolee nama immoo karaa rabbii keessa jiru hamataa jiru kana xiqqeessu eenyuutu irra wayya jenna. Eega waan rabbii keessa ooluutu ka waan rabbii keessa ooluutu irra wayya gaa ka ooluu ifii fedhu keessa oolerra ka. Tanaafuu gartee duba gaammallee waan akkasii jira. الذين أخسر الناس kana jechuudha. الذين ضل سعيهم warra dalagaan isaanii jalaa bade. في الحياة الدنيا jiruu duniyaadhaa tana keessa warra jalaa bade jee. وهم يحسبون haala isaan herreganiin أنهم يحسنون nuti tolchuudha jirra jechuu haala herreganiin صنعا ji'a dalagaadhaatiin ji'a dalagaatiin numa gaarii hojjechuudha jira jechuu haala haala isaan yaadanii warra dalagaan isaanii jalaa bade saniitu أخسر الناس irra kasaaramaan namaa sani jebboleessu. أولئك Warri hamtuurraan jira juurraa deebi'uun mala warri immoo tiyyootonaatu gartee sirri juurraan deebu. أولئك jechuun ormi akkasii sun jee. الذين كفروا Warri gartee hamtuudhaan kheyrii jechuu yaadu suni الذين كفروا jechuun isaan warra kafran jee. آيات ربهم Aayata rabbii isaaniitti warra kafrani jee. ولقائه jechuun qunnamtii du'anii kaanii rabbi qunnamuudhaan warra kafran jee. حبطت ولقائه qunnamtii rabbii ta'ee ka kaanii qunnaman san sanitti duuba gaa warra kafran jee. فحبطت jechuun duraa badde orma san أعمالهم dalagaan isaanii ta kheyriidha takka takka tan dalagan sun duraa badde kufrummaa balleeysee jee. لا نقيم لهم فلا نقيم لهم jechuun nuti isaan saniif waan dhaabnu jee. يوم القيامة Guyyaa qiyaamaadha zaata isaaniitiif waan dhaabnu immoo jee. وزنا Waznaa miizaanan dhaabnu jechuudha jebboleessu. Falaa nuqiimu lahum jechuun nuti zaata isaaniitii fi dalagaa isaaniitiif waan dhaabnu immoo jee yoomal qiyaamati guyyaa qiyaamaa waan dhaabnuufi waznan miizaanan dhaabnuuf jechuudha. Ilma namaa kanarraa waa sadii hin miizaanam. Takka gartee duuba gaa zaata namtichaan miizaanam. Lammaffaan dalagaa isaan miizaanam. Sadaffaan waraqaa gartee dalagaan isaa irratti gartee katabamte santu miizaanamaa jechuudha. Hundinuu miizaana horte. Galmeen hojii isaatiin miizaana horte. Hayya adii mallee adii sahihaa jiraan gaa'e. Akkanaan naan dhugaadha yookaan falaa nuqiimu lahum jechuun nuti isaan saniif waan goonu. Waznan jechuun dhugaadha qadrii takka illee hin goonuuf jechuudha jebboleessu. Qadrii takka illee nu biratti hin qaban kabajaa takka hin qaban jechuudha. Haa jazaatti namaan yuutaa bijaa yuutaa jechuudha. Yuutaa birrajulil aziimi samiin. Yuutaa yawmal qiyaamati guyyaa qiyaamaa ni dhufama jechuu jira hadiisa keessatti laal. Birrajulil aziimi gurbaa guddaa assamiini gabbataa ta'e ni dhufama. Haya laa yazinu inda Allaahi janaaha bacuudatin. Rabbi biratti gartee duba gaa goblaa bookee illee ka gad hin qabne haala ta'e yoo goblaa bookee miizaana sanirra kaa'anii isa immoo miizaana kanarra kaa'an goblaa bookee san gartee duba gaa qaqqabuu hin danda'u jechuudha. Waa takka gartee hin mazzanu. Hayyee. Zaalika. Zaalika jechuun azaabni sun ammoo jee. Jazaa'uhum. Akkanaan naan dhugaadha. Zaalika jechuun badiin dalagaa isaanii sun zaalika jechuun sun jechuudha. Zaalika sun jechuudha jazaa'uhum galanni isaanii sun jee. Jahannamu. Jahannamu jechuun dhugaadha jahannami jee. Maa kafaruu. Zaalika jechuun sun jechuudha maal baana jechuudha garteetu. Zaalika sun jazaa'um galanni isaanii sun jahannamu jahannami immoo jebboreessa. Zaalika sun jazaa'um galanni isaanii sun jahannamu jechuun jahannami jee. Maa kafaruu. Zaalika mubtadaa duraati jazaa'um mubtadan isaaniidha ammallee. Akkanaan naan jahannamuun kabara jaaniini bimaa kafaruu. Bimaa kafaruu jechuun sababaa kafruu isaaniitiif jecha bisababi kufriim jechuun amaan masdariyyaadha. Bimaa kafaruu jechuun bisababi kufriim sababaa kafruu isaaniitiif jecha akkanaan naan dhugaadha jahannam galata isaanii ta'e jee. Wattakaduu waan godhataniif jecha jahannam galata isaanii ta'e. Aayaatii jechuun quraana kiyya jee. Warusulii ergoolee tiyyaas waan godhataniif jecha galata isaanii jahannam ta'e jee. Huzuwaa qoosaa waan godhataniif jecha qishnaa jechuudha. Quraana kana qishnaa waan godhataniif jecha jahannam galata isaanii ta'e jee. Inna alladhiina aamanuu. Inna alladhiina aamanuu jechuun warreen amanan jee. Amilu Amilu saalihaati. saalihaati gaariin hadalagan jee. Lahum. Kaanat lahum jechuun isaaniif ni taate jee. Jannaatul firdaus. Jannaatul firdaus jechuun duruu taateef jechuudhaaf deema litahaqquqi wuquu'ihi. Argamuun isaa duuba gaa jannata san fudhachuun isaanii dhugaadha. Dhugaa taanaan duruu taateef jedhe. Inna alladhiina aamanuu warreen amanan wa'amilu saalihaati gaarii hacarraaqan jechuudha. Kaanat lahum isaaniif taate. Jannaatul firdaus jechuun jannanni gararreedhaa sun jee. Nuzulaa jechuun bootaa qubsumaa isaaniif taate jechuudha. Maqaan isaanii duruutu ijaaramee dhumee irra barreeffame jechuudha. Maqaan isaanii gartee duba gaammallee duruutu irra barreeffamee fi hasaanii duruu taate kanuma inni duniyaarra jiru. Maal jettan? Khaalidiina fiihaa. Keessa dawwamoo haala ta'aniini duuba gaa bakka qubsumaa jannanni sun isaaniif taate jee. Yabghuuna. Laa yabghuuna isaan waan barbaadan jee. Anaa jannata sanirraa waan barbaadan jee. Hiwalaa godaannan barbaadan jechuudha bakka tanarraa. Odoo bakka sani godaanne jechuun barbaadan jechuudha jebboleessa. Namni amma duniyaa irratti magaalaa xixiqqoo keessa mana bareedaa akkam yoo ijaares magaalaa biraatti irraa godaanuu barbaada. Laakiin gartee duuba gaa jannata abbummaa namnummaan isa harkate bakka takkattiin irraa godaanaa abadan numa hin barbaadu. Ayyee. Qul. Qul yaa Nabi Muhammad ati mee jiin jee. Kaana al-bahru. Law kaana al-bahru jechuun baar odoo ta'ee jiin jee. Daadan. Daadan jechuun dhugaadha dibee ta'u odoo ta'ee. Kalimaati rabbi. Likalimaati rabbii jechuun dhugaadha. Qalama duuba gaa jecha Rabbii kiyyaa katabduuf duuba gaa odoo dibeeta ta'ee jee. نفد البحر. لنفد البحر jechuun silaa baharii dura dhuma ji'iini jee. قبل أن تنفد. قبل أن تنفد dhumuudhaan duratti كلمات ربي. haasoyni Rabbii kiyyaa dhumuudhaan dura silaa bahar dura dhuma ji'iini jee. لو جئنا. ولو جئنا jechuun haala dhufnettillee jee. مثله. Baharumaa dhuma haala dhufnettillee بمثله fakkaataa bahara saniitiin jee. مددا. مددا jihaa gargaarsa dibeetaatiin jechuudha. Jihaa gargaarsaatiin haala dhufneen ittillee baharumaa dura dhuma je. Odoo bahar biraa finneen maas dibeeta gooneeyis baharumaa dura dhumaa jechuu kan finne sunillee. Rabbiin gartee duba gaammallee Rabbiin haasoyni Rabbiin dhumu jechuudha. إن الله يتكلم ما شاء بما شاء متى شاء. إن الله يتكلم ما شاء Rabbiin waan fedhe haasawa متى شاء yoggaa fedhetti haasawa jechuudha. Rabbiin duruma haasaweeti amma callisee calleessaan taa'a jechuun numan taata. Hayyeen sun sifa Rabbiitii miti gaa. Aayata kaan keessa maal jechuudha jira? ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام. Odoo wanni dachiin keessa jiru من شجرة jechuun mukarraa أقلام jechuun qalamaaf qoramtee jebboleessoo qalamaaf qoramtee. Hayya kanannaa والبحر jechuun haala baharri يمده isaaf dibeeta ta'utti jechuudha jee. Haala baharri qalama saniif dibeeta ta'utti من بعده. Eega bahara saniiti kan jiru سبعة أبحر jechuun baharri torba jechuudha. Baharri torba dibeetaaf kan jiru odoo godhamtee kanannaan dhugaadha ما نفدت كلمات الله. Kalimaan Rabbii gartee duuba gaammallee hundumtuu dibeeta santu dhuma bahara santu dhuma malee. Bahara saddeet ni bahara saddeet fixxe jechuudha. قل. قل يا نبي محمد ati orma kee kana ammeejii jee. إنما أنا بشر. إنما أنا ani بشر jechuun ilma namaati jee. مثلكم. مثلكم ilmuma namaa مثلكم kakka keeysaniiti jee jechuudha. Misliyyummaadhaan jabeeyse jechuudha بشر. Ani ilmuma namaati. مثلكم kanuma akka keeysaniiti jechuudha kannaan dhugaadha garte. أنسى كما تنسون akkuma duuba gaa isin irraanfattanitti hin irraanfadha. وأغضب jechuudha كما يغضب البشر akka ilmi namaa dallanutti hin dallane. Haaya misliyyummaan gartee duuba gaa akkuma keeysanii maaliini maaliin garaagarummaa wanni qabnuun kunoo kanuma malee jechu. Eedaa gartee duuba gaa nabiyyiin bashara malee gartee duuba gaa ammallee nuura jechuun hin ta'u jechuu gartee duuba gaa. Nabiyyiin nuurarraa uumame jechuun hin ta'u kanaani wal dida. يوحى إلي. يوحى إلي jechuun beeksisaatu Rabbirraa na godhama malee jee. أنما Wanni niin isiniin garaagarummaa qabuun kunoo يوحى إلي beeksisaan Rabbirraa na godhama malee jee. أنما إلهكم. أنما إلهكم jechuun wanni beeksisa godhamu kunoo kana أنما إلهكم gabbaramaan keeysan jee. إله إله واحد gabbaramuma tokko qofa gabbaruu qabdan malee gabbarumuma tokko qofa gabbaruu qabdan jechuudhaatu natti beeksisa godhama jee. من كان يرجو. فمن كان jechuun namni ta'e يرجو jechuun ka kajeelu namni ta'e jee. لقاء ربه. لقاء ربه qunnamtii Rabbii isaa duuba gaa ka kajeelu namni ta'e jee. يعمل. Namni Rabbi fuula gaariidhaaniin Rabbi bira dhaga jechuun ka kajeelu ta'e. يعمل. فليعمل jechuun haa dalaguu jee. صالحا. عملا صالحا jechuun dalagaa gaarii duuba gaa haa dalaguu jee. ولا Dalagaa gaarii jechuun ما كان موافقا للشرع waan shari'aa qunnameeni gartee dalagaa gaarii jedhanii jechuudha. Waan shari'aadhaan gartee duuba gaa wal qunname. Dalagaan gaarii jechuun akka Rabbiin je'e ta qunnamteetu dalagaa gaarii malee tan abbaan gaariyyuu gaarii miti. Tan shari'aan miizaana shari'aatu dalagaan tun hamtumoo gaarii laaluu hoggaa feete miizaana shari'aadhaarra keeysaa jechuudha. Miizaana hadiisaa fi qur'aanaarra keessa. Yoo hadiisaa fi qur'aanni gaarii jaaniin gaarii. Yoo hadiisaa fi qur'aanni dalagaan tun hamtu jaaniin hamtuudha hanga feete ati gartee oomachatti darbaadhaa oole jechuudha. Abuu Jaaluu odootuma dalagaa tiyya tanaa gaarii ta Muhammad dura ta Muhammad irra tanaa gaarii odootuma jee oomacha darbuutu sanumarratti hin kunneene. Ee bara kana waraana meeqarra bobbaasee meeqa lubbuu meeqatti galaafatanii dalagaan teenyu sun gaarii jechuma irratti. Haya abbaan silaa'uu dalagaan tiyya gaaruma jedha laakiin dalagaan gaarii jechuun yoo miizaanni shari'aadhaa fudhate qofa gaarii malee yoo miizaanni shari'aadhaa darbe gaariidhaa miti. Maal jettan? Faman kaana yarjuu. Akkanaan naan namni ka kajeelu ta'e liqaa rabbii jechuun qunnamtii rabbii isaa rabbii isaa qunnamee galata rabbi galata bareedaa rabbirraa arkachuu namni ka kajeelu ta'e jee. Falya'mal. Falya'mal jechuun haa dalaguu jee. Amalan saalihan dalagaa gaarii shari'aan gaariidha jetteen haa dalaguu jee. Walaa yushrik. Walaa yushrik jechuun ammallee hin sharraysiisin jee. Bi'ibaadati Yoggaaniif dalagaa dalagun sharraysiisin bi'ibaadati rabbii jechuun dhugaadha. Gabbarinsa rabbii isaasa waan rabbiif dalagu sanitti hin sharraysiisin jee. Ahadaa. Hadaa jechuun nam tokkollee hin sharraysiisin shirkii guddoo fi akkanaan naa shirkan asghar gartee duuba haanaa harkaniidhaaf jechan dalagin jechuudha. Hogguu dalagu san namni haanaa harkuun namticha biran jiraatin jebboleessoo. Hayyay. Maal jettaniin? بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم جاتي كراجي. كاف ها يا عين صاد. Akkanaan naan dhugaadha harfii shanan tana waan fedhe rabbumaa beeka harfii shan wali qabee harfii shanan tana waan fedhe rabbumaa beeka jechuudha. Ijaazaaf gartee duuba dadhabsiisuudhaaf harfii tana rabbiin harfii cicciramtuu alibba'aa tana wanni fiduuf gartee dadhabsiisuu arabaatiif fida. Maal jaan ormaatu لو قلنا لو شئنا لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين لو شئنا أدوفين لقلنا مثل هذا نتيز كمحمد هاسو خنا نما هاسوينا إن هذا ون محمد هاسو خن انتانه إلا أساطير الأولين خجب من قدو در مالين تاني دلقا أبيك كان هاسوها nuti gartee duba gaa dalaga qabna malee dalagumaaf dhaqqabuu dadhabne malee nutis odoo feene akkasaa kana numa jejjenna jaan jechuudha. ذكر رحمة ربك. هذه السورة jechuun dhugaadha suuraan tun gartee ذكر رحمة ربك jechuun rahmata godhuu rabbii keetii dubbatti jee. عبده. عبده jechuun gabricha isaatiif jee. Zakariyyaadhaaf duuba gaammallee rahmata godhuudha dubbatti immoo jee. نادى ربه. Akkanaan naan dhugaadha ammallee akkanaan naan dhugaadha. هذه السورة suuraan tuni ذكر رحمة ربك jechuun تذكر ni dubbatti رحمة ربك ammallee kanaan naan رحمة ربك jechuun rahmata godhuu rabbii keetii dubbatti عبده gabricha isaatiif jechuudha Zakariyyaa Zakariyyaadhaaf rahmata godhuu rabbii keetiiti dubbatti jee. نادى ربه. إذ نادى yoggaa lallabe Zakariyaan sun ammoo ربه rabbii isaatti yoggaa lallabe jee. نداء. نداء خفيا lallabsuu sirriidha yoggaatti lallabate jebboleessu. Rakkoo isa mudatteef jecha rakkoon isa mudatte dhaba ilmoodhaati. Rakkoo isa mudatteef jecha lallabsuu sirriidha yoggaatti lallabate san. Duuba gaa rahmata godhuu rabbii isa rabbi rahmata godhuu rabbiiti dubbatti jee. قال. قال ni jee kunoo okkitti lallabate kanumaati qaala duuba gaa inni ni jee jee. إني وهن Suutatti rabbitti himate rabbi yaa rabbii kiyya إني وهن العظم jechuun allafeen kiyya laafee dullumtina qabdee lafeen na laafee jee. مني narraa katee laafee lafeen tiyya lafeen narraa ta'e laafee jee. على الرأس. Akkanaan naan dhugaadha dullumaan na dhufee واشتعل الرأس jechuun mataan qabsiifamee jee. Ji'a arriidhaatiin duuba gaa mataan qabsiifamee. ولم أكن. Akkanaan naamma hunoo arriin gartee duuba gaa mataarra wal nageesse. ولم أكن jechuun an hin taane jee. دعائك. بدعائك jechuun durattuu ولم أكن an hin taane durattuu بدعائك jechuun kadhaatee jee. رب شقيا yaa rabbii kiyya honga waan taane takkaa kadhadhee kadhaa sirraan dhabne tii duuba gaanaa kenni jee hoggaatti lallabate san duuba gaa rahmata godhuu rabbii dubbatti jee. إني خفت. خفت الموالي وإني خفت jechuun anniin sodaadhe wanni niin ilmaan naa kenni yaa rabbi ju'uuf وإني خفت jechuun ani niin sodaadhe jee موالي warra na dhaalu niin sodaadhe ورائي min waraa'ii jechuun duuba kiyyaa warra na dhaalu niin sodaadhe jee كانت akkanaan naa warra na dhaaluun sodaadhe jechuudha wammallee dhaalmaya waan narraa dhaalan kanaa diyyoo isuudhaan sodaadhe jee كانت وكانت امرأتي jechuun jaartiin tiyyaas ni taate jee عاقرا aakiran jechuun masheena taate duuba gaammallee tan dhalle taate jee لي فهب لي jechuun yaa rabbi naa kenni jee لدنك من لدنك jechuun ifuma biraa naa kenni jee وليا waliyyaa jechuun dhugaadha ilma na dhaalu yaa rabbi naa kenni jee obboleessu waliyyan jechuun ilma na dhaalu yaa rabbi waliyyan jechuun ilma duuba gaammallee naa kenni jee يرثني waliyyan jechuun dhugaadha ilma yaa rabbi naa kenni yarithunii jechuun kana dhaalu jee يرث waarisu jechuun ka dhaalummaas yaa rabbi duuba gaammallee naa kenni jee آل يعقوب من آل يعقوب ilma يعقوب irraahis duuba gaammallee dhaalma ilma yaaquubis duuba ilmi ilma yaaquubis ka dhaalu yaa rabbi naa kenni jee واجعله waj'alhu jechuun yaa rabbi duuba gaa ilma kiyya san godhi رب رضيا رب رضيا يا رب مرضيا عندك si bira jaalatamaa naa godhi jebbolees رضيا jechuun مرضيا عندك يا رب si bira jaalatamaa naa godhi immoo jee يا زكريا قلنا له isaan ni jenne jechuudha du'aa isaa owwaannee fi nuti isaan ni jenne jee زكريا yaa zakariyaa jechuun yaa zakariyaa jenneeni jee إنا إنا نبشرك نبشرك nuti si gammachiifnaa hayaadha jenneen jee بغلام اسمه إنا نبشرك nuti si gammachiifnaa hayaadha بغلام jechuun mucaa jee اسمه اسمه maqaan isaa jee يحيى Yaxyaa jechuun Yaxyaa ta'een si gammachiifnaa hayaadha jenneen jee نجعل له Rabbumaa isa ifuma biraa moggaase maqaasaa rabbumaa moggaase akkanaan naan dhugaadha gartee duuba gaammallee kennaa إنا نبشرك nuti si gammachiifnaa بغلام jechuun mucaa اسمه maqaansaa Yaxyaa jechuun dhugaadha Yaxyaa ta'een si gammachiifnaa hayaadha jenneen jee نجعل له akkana jennaan dhugaadha gartee duuba gaammallee aayata biraa keessa maal jechuudha jira ammaan tana gartee duuba gaammallee بلسان الملائكة arraba ergaadhaatiin ergatti dhaameeti rabbiin ergaatti ergeeti kana jeen akka gartee aayanni kun bayyanseehu هنالك دعا زكريا ربه jechuun achitti زكريا rabbii isaatiin waywaate قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة yaa rabbi biraa duuba gaammallee ilmaan gaggaarii naa kenni إنك سميع الدعاء siitu yaamicha namaa dhagayaati yaa rabbi naa kenni jeeti duuba gaatti waywaate فنادته الملائكة maleekaan itti lallabde jebboleeyso edaan gartee duuba gaammallee arraba ergaa irratti rabbiin jeeni وهو قائم على dhaabbataa يصلي ka salaatu في المحراب qal'aasaa keessa ka salaatu haalateen itti lallabde أن الله يبشرك بيحيى rabbii yaa dhaloota Yaxyaadhaatiin si gammachiisa jechuudhaan itti lallabde jechuudha santu bayyanse jechu edaa إنا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى jechuun karaa gartee duuba gaammallee arraba maleekaatiin karaa ergaadhaatiin akkas jee malee ilma rabbiin itti dabreen dubbifne jechuudha waasixaan malee itti gartee duuba gaattiin dabreen dubbifne jechuudha. لم نجعل له لم نجعل له jechuun kan nuti isaaf hin godhin jee قبل من قبل jechuun ammaan duratti لم نجعل له kan isaaf hin godhin من قبل jechuun ammallee ammaan duratti jee سميا سميا yaamamaa duuba gaa kan isaaf hin godhin jechuudha maqaa kana yaamamaa nam tokkolleen hin moggaafanne maqaa kana isaan duratti jebboleessu لم نجعل له kan isaaf hin godhin saniin si gammachiisa من قبل ammaan duratti jechuudha maqaa isaa kanaaf kan hin godhin jee Samiyyan jechuun yaamamaa tokkollee kan hin godhin duuba gaa saniin si gammachiisa jebboleessu. Yookaan lam naj'al lahu kan isaaf hin godhin min qablu jechuun ammaan duratti immoo jee samiyyan jechuun fakkaataa kan isaaf hin godhin jechuudha. Samiyyan fakkaataa fakkaataa kan isaaf hin godhin jechuu zaata isaatiif baana hoggan. Yookaan gartee duuba gaa lam naj'al lahu maqaa isaa saniif kan hin godhin min qablu ammaan duratti samiyyan jechuun yaamamaa kan hin godhiniif saniini duuba gaa si gammachiisa jee. Qaala. Qaala duuba gaa ammallee nabi Zakariyyaan ni jee hoggaa mucaan gammachiifame jee. Rabbi annaa yakuunu Rabbi yaa Rabbii kiyyaa ajaa'ibaaf jee jechuun ani ajaa'ibe Rabbi yaa Rabbii koo jee. Annaa yakuunu Kanuma ifumaa duraan kadhate maan tana ajaa'ibe annaa yakuunu liin sameenaaf ta'uun akkami fakkaata jee. Ghulaamun. Akkanaan naan keeyfa yakuunu lii mee akkamitti naaf ta'uun fakkaata. Ghulaamun jechuun mucaan mee akkamin naaf ta'uun fakkaata jee. Wakaanat imraatii. Wakaanat imraatii jechuun jaartiin tiyya ni taate jee. Aakiran masheena taate duuba gaa gadaamessisiidhaa ilmoon qabuu jee. Waqad balagtu. Waqad balagtu jechuun anis ga'ee. Minal kibari jechuun dullumarraa jee. Citiyyaa honga ga'ee. Wakaa akkanannaa waqad balagtu jechuun anis ga'ee. Minal kibari jechuun dullumarraa jee. Citiyyaa honga ga'eeti illalloo fixadheeti jiidha qaama keessaa fixadhee mee akkamittiin ilmoo horkachuu danda'a. Waa lamaan nu jira nuti dhukkuba lama qabna. Kan namni ilmoon harkanneefi takka gartee duba gaa masheenummaa jaartiiti. Lammaffaan gartee duba gaa dulluma tiyya anis dulloome. Kalaas gartee duba gaa jiidha qaama keessaa fixadhe mee akkamuma duuba gaa naaf ta'uun mee fakkaata jee. Qaala kadhaalika. Qaala duuba gaa ammallee ni jee rabbiin ni jee jechuudha karaa ergaa isaatiin karaa ergaatti erguudhaatiin ni jeen jee. Kadhaalika. Kadhaalika jechuun dubbiin akkuma rabbiin siif ta'a jee sanitti siif ta'a je'ee ni jee. Qaala rabbuka. Akka akkanannaan akkuma siif ta'a jee sanitti siif ta'a akkatti sii taasisu isumaaf beekaa ja'aniin jee. Qaala rabbuka. Qaala rabbuka rabbiin kee ni jee. Alayya Huwa jechuun ammallee gartee duuba gaa ammallee ilmoo masheenaa fi dullacharraa argamsiisuun sun jee. Alayya. Huwa jechuun dhugaadha ilmoo masheenaa fi dullacharraa argamsiisuun suni. Alayya. Alayya hayyinun narra laafaadha jaajee. Waqad khalaqtuka. Walaqa waqad khalaqtuka jechuun siihuuniin uume. Ammaan duratti siihuuniin uume. Walam taku Walam taku shay'a haala wahuutuun ta'iniin gatte. Walam taku shay'an madkuuran jechuun waan dubbatamu haalan ta'iniin si uume. Duuba gaa ammallee akkasumattiin ilmoodhaa siif kenna jee obboleessoo. Qaala. Qaala duuba gaa ammallee ni jee. Rabbi ij'alni. Qaala nabi Zakariyyaan ni jee ammallee rabbi ij'alni ammallee afachuu dadhabee dhugumaa jechuudhaan jecha rabbii dhugoomseetuma hawwiidhaa bara. Qaala ni jee rabbi ij'alni jechuun mee yaa rabbii kiyya naaf godhi jee. Aayatan. Aayatan jechuun ammallee asxaa ulfa jaartii tiyyaa irratti asxaa takka mee naaf godhi jee. Qaala. Isiin har'a ulfooyte yeroo kanaa ulfooyte jechuun waan hin beekuun takka mee naaf godhi jee. Qaala. Qaala duuba gaa rabbiin ni jeen jechuun arraba erga arraba maleekaadha har'a ni jeen jee. Aayatuka. Aayatuka jechuun asxaan ulfa jaartii teetii jee. Laa tukallima. Allaa tukallima annaasa ati nama dubbisuu dadhabuudha fannaafataaf nama dubbisuu dadhabuudha jee. Thalaatha layaal. Thalaatha layaalin halkan sadi nama dubbisuu dadhabuudha jee. Sawiyya. Sawiyyaa fayyaa haala taateen nama dubbisuu dadhabuudha. Kan diifama hin qabne qoyni kanuma si qabamuudha. Gaafa san jaartiin tee ulfa qabde jechuu akkasi beekii jee. Fakharaja alaa qawmihi. Fakharaja jechuun gabbahe mana isaarraa nabi Zakariyyaan gabbahe imaamaa jee. Inni imaamaati alaa qawmihi orma isaarra gadi bahe jee. Al-mihraabi. Min al-mihraabi jechuun qallaa keessatti ilmaan gammachiifame san irraa gadi bahe jee. Awhaa Mihraaba jechuun gartee duuba gaammallee loqaa mutaqaddimtootaa keessatti fooqii yookaan gartee duuba gaammallee gurfaa mana kophuuti jechuudha. Ayya mihraaban masjidaa kan maan tanaa kanaa miti. Ayya hin beekan mihraabni kun eegas zamana taabi'aa keessa dhufe kun. Haaya. إليه Fa'oohaa jechuun dhugaadha kanannaan dhugaadha mallee akka jettaniin dhugaadha fa'oohaa jechuun dhugaadha gartee ni akeeke jee إليهم gara orma isaatti duuba gaa ishaaraa ni godhe jee سبحوا qooyni qabameeti ishaaraa godhe an sabbixuu jechuun dhugaadha salaataa jechuudha isa ishaaraa godhe jee بكرة بكرة jechuun ganamaa fi jee wacashiyyaa galgala salaataa dhufee isin sagachiisuu hin danda'uuti isinummaan salaataa jechuudha duuba gaatti itti ishaaraa godhe immoo jee يا يحيى akkanaan naan dhugaadha guyyaa sadi akkanumatti duuba gaa walit dhaabbatte gaabboreessoo maal jettan يا يحيى قلنا له ندوب قالوا تيزان جنة يحيى سن يقال على تجي يحيى يقال على جنة نجي الكتاب يا يحيى يا يحيى خذ الكتاب جتون دقارة كتاب فوري توراة كان فوري جنة جي قوة بقوة أركلمان اتمردوتي توراة كان فوري جنة جي آتينا أبا خيت الراد يجودا وآتيناه الحكم يجون نبي ما نخنن ابنتي يحيى خنافيس جي سبيا سبيا جولي هالتين كنن في يجون يخاو ربنا فرتمان درتنا ما تقولين ارجني نم آه نما تقولين ارجني ويا جنة وآتيناه الحكم يجون نقانا ilmiin kennineef jechuudha sabiyyan joollee haala ta'een kennineef jee وحنانا beekumsa haala joollee ta'een kennineef jechuudha kan akkana jechuutu irra gaariidha jee وحنانا wahanaanan jechuun dhugaadha rifannoo taasni kennineef jee لدنا wahanaanan jechuun dhugaadha rifannoo taasni kennineef namaa rifatuun ni kennineef لدنا min ladunnaa jechuun ibbiraa kennineef immoo jee زكاة وزكاة jechuun dhugaadha gartee duuba gaammalle diliirraa qulqullaa'uudhaan ni kennineef jee وكان تقيا وكان تقيا inni sun duuba gaammalle وكان jechuun zakariyaan sun ni ta'e jee taqiyyaa akkaan rabbii isaa sodaataadha ta'e jee وبرا بوالديه taqiyyan jechuun rabbii isaa sodaataadha ta'e immoo inni jee وبرا wabarran jechuun tola oolaadha ta'e jee والديه haadha abbaa isaatiif tola oolaadha ta'e يكن akkuma qaalii rabbii godhutti duuba gaa haadha abbaa isaatiifis tola oolaadha ta'e jee لم يكن walam yakun jechuun dhugaadha yaxyaan sun hin taane jee جبارا jabbaaran jechuun dhugaadha zaalima asiyyan qaalii rabbii didaa ta'e hin taane jebboreessu jabbaaran jechuun zaalima asiyyan qaalii rabbii didaa ta'e hin taane jechuudha jebboreessu ayye وسلام عليه وسلام عليه نجين دوبا يحيى رتي هاجرات جي يوم ولد قيا دلتي في جي يوم يموت قيا دؤوفي ويوم يبعث ويوم يبعث يجون دقارة قتين قيا خاف موت رتي هاجرات جي حيا حيا جرات حالتين قيا خاف مو جرا حالتين قيا خاف مو سنين نجين رتي هاجرات بكسدين التوج بكسدين تنتي قرتي دوبا قامل لنا من كان نجات هاجما هاجان guyyaa garaa isaatii gara haadhaatii gartee duniyaa tanarratti as ba'u biyyan beeyne be biyyan beeyne be biyya namni bakka hin beeynetti yoggaa ba'e gartee duuba gaa bakka birateerraa bakka hin beeyne yoggaa ba'e sodaadha qaba saniif gartee guyyaa immoo du'us ganda barate kana duniyaa tana amma xiqqorra taa'ee barate kanarraa ganda hin beeynetti godaane jechuudha. Hanga qabrii keessa barza qabrii keessa ciisan kan sodaadha qaba wakki sunis gartee bakka hin beeyne guyyaa ammaas gartee duuba gaa qabrii keessa waggaa xiqqoo ciises barateemi qabruma san keessatti hafuudha fedha silaa namni man ba'asanaa min marqadinaa haadaa yaa dhiiro ciisa kanaan wal baranne maalumaa eenyumaa asii ol nu kaasee jedhan jechuu barza akkuma nuti duniyaarraa akkamit deemne jennee addooynutti bakka saniis yoggaa baran achitti lubbuun diddi jechuu keessaa lubbuun kaafiraa akkasi gartee duba gaammallee wayooma yub'athu hayyaa guyyaan qiyaamaadhaatis gartee duba gaammallee bakka hin beeyne hoggaa achitti bahaniis lubbuun ni yaaddoyte tanaaf bakka sadeen kanatti salaamun alayhi tanaaf jaabar maal jettan واذكر في الكتاب. واذكر jechuun dubbadhu yaa Nabi Muhammad mee في الكتاب jechuun quraana keessa dubbadhu jee. مريم. Oduu Maryam mee biyyaa himimmoo jee. انتبذت. Maryam, oduu Maryam intala dubraa duuba gaammallee ta warra Banuu Israa'el sammee duuba gaammallee ormaa himi oduu siinaa. إذ انتبذت jechuun yoggaa fagaatte jee. أهلها. من أهلها jechuun dhugaadha warra siidhaarraa yoggaa fagaatte sammee dubbadhuufi jee. مكانا مكانا شرقيا jihaa duuba gaammallee gama baha bootaa ji'a bootaa gama bahaatti yoggaa fagaatte san duuba gaammallee mee himiifi bootaa gama bahaatti yoggaa fagaatte san duuba gaammallee mee himiifi jee. اتخذت. Ayya kanannaan dhugaadha qaama dhiqachuudhaaf jecha duuba gaa gama bahaa achi gorte jangaa boleessoo isin qaama dhiqachuudhaaf jecha gandarraa baatee gama bahaa kanatti gorte jan. فاتخذت. فاتخذت jechuun dhugaadha gartee duuba gaa kannaa yoggaa godhatte jee. دونهم. من دونهم jechuun orma isaaniitii asitti jee. حجابا. حجابا jechuun girdoo yoggaa godhatte san duuba gaamee himiifi jee. أرسلنا. Girdoo godhattee huccuu ofirraa fuutee فأرسلنا nuti ni ergine jee. إليها. Gara siinaatti ni ergine jee. روحنا. روحنا jechuun Jibriil keenyatti ergine immoo jee. تمثل لها. Akkanannaan dhugaadha gartee duuba gaa akkanannaan ijoo akkanannaan dhugaadha mallee gaa amma Maryam gara bahaa deemte, gara bahaa deemteeti chitti gartee duuba gaa Iisaa achirraa harkattee miire girdoo san keessaa bar Iisaa harkatte achitti gara fuute. Tanaaf jecha gartee duuba gaafa فاتخذت النصارى المشرق قبلة gamanatti garteen maali gartee duuba gaammallee ilmi abbaa keenyaa yookaan warri Rabbi ju'us gariin ilma ja'anii mire gariin gartee Rabbi ja'anii gamanatti nu argame qiblaa gamanuma deebisuudha qabna ja'anii gamana qiblaa deebisanii. Nasaaraan bar wanni aduu garagaltee waa qaraati ja'aniif waa siirii qofa aduu siiritti aduu aduu qofa siirii qara'uumi qiblummaan isaaniitu mashriqi isaan mashriq godhatan qiblaa fedhii isaaniitiin godhatan maal jettan. فتمثل لها. فتمثل لها jechuun isiidhaaf ni fakkaate jee. بشرا. بشرا سويا gurbaa dardaraa fakkaateef jechuudha isii duwwaa jirtu gurbaa dardaraatti fakkaateef itti dhufe jee. قالت. Haala duuba ga'ani jette gurbaa kana hoggaa agarteni jette kophu jirti gaa'ii boleeso huccuullee firraan qabdu jaanii Rabbi beeka gaasanii akkanannaan dhuga huccuu qabaatteetuma gaa girdoo san keessa jirti immoo huccuu firraa fuutee jirti kana wanni irra qaceelchan jiru qissaa yoo taate malee. قالت ni jetteen jechuu dhalaa yoggaa kophu jirtus gaa huccuu firraa qabaattu qabaachuu baattuu sodaachuun sii beekama. Qaala gurbaa dardaraa keessaa jaarsi dulloomelleen ittiin dhufne gurbaa dardaraa isii kophuu girdoo keessa teessutti dhufe duuba. قالت duuba gaani jetteen jee. إني أعوذ إني أعوذ بالرحمن jechuun Rabbitti majanfadha jetteen jee. منك. منك jechuun ati na tuquurraa Rabbumaaniin tiifama jetteen jee. إن كنت تقيا yoo nama Rabbi sodaatu taate jetteen jebboleessu yoo nama Rabbi sodaatu taate sirraa Rabbitti majanfadha jetteen jee. قال. قال duuba gaammallee ni jee. إنما أنا رسول ربي. قال Jibriil ni jee إنما أنا ani رسول ربك jechuun ergaa Rabbii keetiiti jee. لأهب لك. Li'aawwaa gartee duuba gaammallee akkana nama zaalima dhalaa barbaaduu miti إنما أنا ani رسول ربك ergaa Rabbii keetiiti jee. لأهب لك. لأهب لك jechuun akkaan siif kennuudhaaf hin dhufe jee. غلاما. غلاما زكيا mucaa xaahara ta'e kaan sii kennuudhaaf hin dhufe jebboleessu. قالت. قالت ni jetteen jechuudha. يكون. أنى يكون لي jechuun naaf ta'uun akkami fakkaata jette. غلام. غلام jechuun mucaan naaf ta'uun akkami fakkaata ajaa'iba gootee barga. Mucaan naaf ta'uun meekami fakkaata jette. لم يمسسني. ولم يمسسني haala nan tuqinitti duuba gaa haala natti hin ida'aminitti naaf ta'uun akkami fakkaata jette. بشر. بشر jechuun ilmi namaa duuba gaa mallee ilmi namaa haala natti hin ida'aminitti duuba gaa mucaan naaf ta'uun akkami fakkaata jette. ولم أك. ولم أك jechuun Haalaan an hin tahiniin akkamin naaf tahuun fakkaata? Baghiyyaa sharmuuxan sharmuuxa haalaan hin tahinitti duuba gaa naaf tahuun akkamin fakkaata? Walam yamsasnii basharun jechuun dhugaadha gartee duuba gaa haalaan hin heeruminiin duuba gaa akkaminti ilmoon naaf tahuun fakkaata? Walam aku haalaan hin tahiniin jechuudha. Baghiyyan sharmuuxa haalaan hin tahiniin akkamin naaf tahuun fakkaata? Gartee sagaggaaltota jechuudha. Sagaggaaltonni bakkuma deemanii gaa ilmoo fuudhanii. Ani immoo ilmi dhalaan wanni ilmoodhaan dhaltu homa akkuma lama dhalti. Takka gartee heerumteetuma dhiirarraa ilmoo fuutee dhalti. Yookaan immoo gartee sagaggaaltittii taateetuma bakkuma gartee fuutee dhalti. Allachuutuun qabuuti mee akkamitti ilmoon naaf ta'uun fakkaatti jette. Qaala kadhaaliki. Qaala duuba gaammallee maleekkichi ni jee. Kadhaaliki jechuun alamru kadhaaliki dubbiin akkuma Rabbiin siif ta'a jeetti siif ta'a jeen jee. Qaala rabbi. Ani akkatti sii ta'u hin beeku. Akkumatti Rabbiin siif ta'a jee siif ta'a jeen ani ergumaan fide. Haaya. Qaala rabbuki. Qaala rabbuki Rabbiin kee ni jee. Huwa. Huwa jechuun intala dubraarraa ilmoo argamsiisuun sun jee. Alayya hayyinun. Alayya hayyinun jechuun narratti laafaadha jee jee. Walinaj'alahu. Narratti laafaadha Rabbiin narratti laafaadha jaa jebboreessoo Rabbiin waa hundarrattuu dandayaadha. Walinaj'alahu jechuun dhugaadha gartee duuba gaa mucaa kana akka goonuudhaaf jecha siif kennine jee. Aayatan linnaasi. Aayatan linnaasi jechuun namaaf milikkata dandeettii Rabbii irratti namaaf milikkata akka goonuuf jecha siif kennine jee. Warahmatan minna. Warahmatan minnaa jechuun tola oolinsa nurraa ta'eef jecha siif kennine jee. Wakaana. Akkanaan naan dhugaadha maal jettan gartee duuba gaammallee maal jettan. Wakaana. Warahmatan minnaa jechuun tola oolinsa nurraa ta'eef jecha duuba gaasiif kennine jee biyyarra tola oolle jechuudhaaf deema gaa'e. Wakaana. Wakaana jechuun mucaan kun ni ta'e jee. Amran maqdiya. Wakaana jechuun ilmoo sii kennuun sun ni ta'e. Amran maqdiyyaa dubbii murtee murtii murteeffamaadha ta'e jebboleessu. Murtii murteeffamaadha ta'e if duuba deebiin hin jiru jeen jee. Itti afuufee biraa deemi jee. Fanafaqnaa wallatii hasanat farjaa fanafaqnaa fiihaa min ruuxinaa. Itti afuufeetuma gartee duba gaa usee biraa deeme dubbiin dhumtuudhaa jeetu. Waan keessa gaggaafatuun gartee duba gaa fayyaduu miti. Haaya akkasi gartee duba gaa intalumarraa uume. Akkitti Rabbiin gartee duba gaa ammallee nama uume. Haaya akka afuritti gartee Rabbiin ilma namaa kana uumee jala asluma akka afuritti uume. Akki tokko gartee duuba gaa ammallee abbaa fi haadharraayi gartee haadhaa fi abbaa idduudhaayi Rabbiin ilma namaa uuma. Tokko immoo gartee duuba gaa ammallee akkasiimi haadhuma qofarraayi uuma jechuu kan abbaan bira hin jirre kunoo ka Iisaa nabi Iisaa kan haadhuma qofarraa uume nabi Iisaa. Tokko immoo gartee duuba gaa ammallee abbuma qofarraa uume kan haadha hin qabne. Hawwaan wayi haadha qabdi hawa haadha hawa abbaa malee haadha hin qabdu abbumaatu gartee abbumarraa uumamte. Tokko immoo gartee duba gaa bilaa abi wa um haadha hin qabu abbaa hin qabu ka Aadam akka Aadam faadha jechuu gartee duba akka afran kanarratti gartee Rabbiin ilma namaa kana uumaa katti uume jechuudha. Dandeettii isaati gaa hundinuu. Chutti. والله سبحانه وتعالى أعلم.